Akkam jirtu hordoftoota EL Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo qabamannee kan dhufne jechoota dhedheeroo yookiin immoo barreeffamoota dhedheeroo akkamitti dubbisuu dandeenya, akkamitti immoo dubbisuu dandeenya, akkasumas akkamitti barreessuu dandeenya kan jedhu haala salphaadhaan itti hubachuu dandeenyu, itti beekuu dandeenyu isinii qabadhee dhufeera jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaaluudhaan namoonni qubee adda baastanii dubbii isaarra shaakalaa jirtaniif baay'ee isinii fayyada. Haala salphaan akkamitti barreessuu waan barbaaddanii barreessuu akka qabdanii fi akkamitti immoo dubbifamoota dhedheeraa walitti fiddanii akka dubbisuu dandeessanii isinii gargaara jechuudha. Viidiyoon kun hamma dhumaatti ilaaluun hin irraanfatina. Akkasumas viidiyoo kanaas laayik gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Namoota chaanaalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Viidiyoowwan adda addaa isiniif gadhiisna. Namoonni immoo karaa keessoon barachuu barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiin nu argachuu dandeessu. Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Herreega akkasumas Ingiliffaa barachuu ni dandeessu jechuudha. Haala sirriin haala barbaaddaniin yeroo gabaabaa keessatti barachuu dandeessu. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii har'a kan ilaallu jechoota dhedheeroo qabanii ni ilaalla. Qubee kanaan dura qubee baa kaasee yookiin immoo a kaasee amma fa jiranii ilaalaa turre. Har'a immoo gaa jalqabee kan jiranii ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii akkuma argitanii sagaloota asiin jiru sagalee sadii warra qabanii ilaallaa jechuudha. Asii sagalee 1, 2, 3. Kanaaf sagaloota walitti fideetu jechaa ta'a. Waan tokko barreessuuf yeroo kaanu yeroo baay'ee maalidha? Sagaloota walitti fidneeti kan jechaa goonu. Kanaaf sagaloota immoo akkamitti walitti fiduu dandeenya kan jedhu sirriitti hubachuu dandeessu jechuudha viidiyoo kanaan. Kanaaf asii maaltu jira? Ga jira. Ga. Asii na. Asii ma. Ga na ma. Ga na ma. Walitti ganama. Ganama. Asiin yeroo dhufnu immoo maaltu jira? Asii immoo lammaffaa irratti ga argitanii ga la ta argitanii ga la ta walitti galata galata jenna jechuudha. Taanee kan jiru dubbachistuun eedha. Kanaaf sagaleen ni jijjiirama jechuudha. Maal ta'a? Gee. Waan taateef gee ni ta'a. Gee ji ba. Gee ji ba. Walitti geejiba. Geejiba ni ta'a jechuudha. Taanee kan jiru immoo dubbachistuun iidha miti. Gii jenna jechuudha. Gii asii dii asii raa. Gii dii raa. Walitti giidiira. Giidiira jennee dubbisna jechuudha. Taaneen dubbachistuun jiru oodha. Oo kanaaf sagaleen keenya goo ni ta'a. Goo boo na. Goo boo na. Walitti gooboona. Gooboona. Gooboona ni ta'a jechuudha. Taaneen dubbachistuun hin qabnu maali? Guu. Guu dii na. Guu dii na. Sagalee tokko tokkoon adda baasee dubbisaan jira jechuudha. Walitti guddina. Guddina ni ta'a jechuudha. Karaa kanaan yeroo dhufnu immoo jechoota qubee haadhaan jalqaban ilaalla. Asii haa jenna mitire. Haa fuu raa. Haa fuu raa. Haafuura. Haafuura jenna. Haafuura. Haafuura jennee dubbisuu dandeenya. Asiin yeroo dhufnu immoo dubbachistuun eedha. Kanaaf hee ni ta'a jechuudha. Hee ree hin jabaata miti raan lama. Yeroon dubbifamaan wal fakkaataa iddoo tokkotti yeroo dhufu hin jabaata. Ree asii gaa
herreega walitti herreega ni ta'a jechuudha. Asii kan jiru immoo hiriyaa. Kanaaf dubbachistuun keenya akkuma argitanii i'dha waan taateef hi jenna. Rii asii yaa hiriyaa jenna jechuudha. Hiriyaa. Taanee kan jiru ammas dubbachisuun i'dha. Hii jenna. Hidhame walitti hidhame. Isheen kun qubee dachaa. Qubee dachaadha. Qubee dachaa kanaan durallee isinii hojjedheen jira. Viidiyoo ilaaluu dandeessu keessa galtanii gara fuulduraatiif isin hojjedha jechuudha. Hidhame jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Hoo. Jechuu. Kunis qubee dachaadha. Chuu. Hojjechuu ni ta'a jechuudha. Asiin dubbachistuun uu kanaaf huu. Ma. Hubama jenna jechuudha. Hubama. Ittaanee kan jiru immoo maali? Qubee jaadha. Jaa jenna. Ni dheerata qubeen. Maaliif dubbachistuun lama taatee yeroo dhuftu ni dheerata. Achoo jaalala. Yani jaalala jennee dubbisna. Ittaanee kan dhufu immoo je. Maaliif inni kun jaa. Maaliif haala maqaa waan ta'eef jaa. Afaan keenyallee banamee tura. Jaa. Asii garuu je. Asii immoo baa. Taa. Ni dheerata yeroo lama ta'u sagaleen asii sombaa yookiin immoo afura sombaa koo keessaa ba'u maali? Sagaleen isaa addaadha jechuudha. Jebaata. Jabaataa hin jedha jechuudha. Ittaaneen dubbachistuun nuun qabnu eedha. Kanaaf jee jenna. Jeeqama walitti jeeqama jedha jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo jiidha. Ree asii qubee dachaa nyaa arganna. Nyaa. Kanaaf jireenya jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Asii ammas maaliif asii lama ta'e hin jabaataa jechuudha. Asiis raas hin jabaata. Walitti jijjiirraa jenna. Asii immoo dubbachistuu oo qabna. Kanaaf joobiira walitti joobiira jenna jechuudha. Asiin yeroo dhufnu immoo qubee kaa arganna. Kaan dubbachistuu garaa wajjin dubbachistuu shanan wajjin dhuftee haala kamiin dubbifamuu dandeessi? Akkasumas warri kaanis akkamiin jechoota dhedheeraa uumuu dandeenya kan jedhu inni ilaallaa jechuudha. Okay, asii ka, asii mi, asii sa, ka, mi, sa. Kanaaf yeroo dubbisaa isaa kallisanii jalqaba
jechoota sirriitti sagaleewwan sirriitti adda baasudha. Sagaleewwan sirriitti adda baaninaan dubbisuun salphaadha. Ka, mi, sa walitti kamiisa ni ta'a jechuudha. Kanaaf qubee immoo waamuu dubbisuu hin sodaatina. Taanee kan jiru maali? Ka, na, me asiin jabaata. Maaliif? Naan laamaadha. Naa jabeessina. Na jenna. Na hin jennu. Na. Ka, na, me. Kanname. Kanname jenna jechuudha. Asii dubbachistuun i. Kanaaf ki. Asii immoo ji. Asii ba. Ki. Ki. Ji. Ji. Ba. Ba. Kijiba. Kijiba jenna jechuudha. Ittaanee koo. Dubbachistuun maali? Oodha waan ta'eef koo. Asii ma. Asii taa. Koo. Koo. Ma. Ma. Taa. Taa. Walitti koometa. Koometa. Koometa jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Kuudha. Asii duudha. Argitanii dubbachistuun uudha. Kanaaf kuu jenna. Kuu. Duu. Raa. Kuu. Duu. Raa. Walitti kuuduraa. Kuuduraa jenna jechuudha. Kuuduraa. Inni taanee jirus dubbachistuun keenya maali? Uudha. Kanaaf kuu jenna. Kuu. Fa. Ma. Kuu. Fa. Ma. Walitti kuufama. Kuufama. Kuufama jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan sagaleewwan qofaatti adda addaa baastanii dubbisuu achi walitti fiduudha. Yeroo barreessitan illee afaan keessan irratti sagaleewwan sirriitti adda baastanii isa afaan keessan irratti adda baastanii sana gara barreeffamaatti haala kanaan qofaatti maal gochuudha? Barreessitanii walitti fiduudha. Haala kanaan shaakallaan afaan Oromoo dubbisuun barreessuun salphaadha. Namoonni karaa keessan immoo barachuu barbaadan jalqabaa kaasee ta'uu danda'a. Urtuma beektanii sirriitti dubbisuu fi barreessuu warra rakkisu ta'uu danda'a. Karaa keessan barachuu barbaadan bilbilli keenya sarara viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegiraamiidhaan ni barachuu dandeessu. Afaan Oromoo duwwaa hin ta'in Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee barumsa keessaniin haala gaariin barachuu dandeessu. Kanaaf viidiyoo keenya irraa barumsa keenya irraa kanaaf akkaataa ture. Viidiyoo biraan amma walitti arginu nagaan turaa isiniin jedha. Ciao.